ijjol nagaa keessanii egaa qophii addaa hedduu namatti tolu tokko isiniif qabannee dhufnee jira. Bakkitti isin amma argamtan eessaa jechuun keessanii nafu? Magaalaa Finfinnee giddu gala aadaa Oromoo keessatti kan nuti argamnu. Egaa akkuma maqaa isaarraa tilmaamuu dandeessan waan aadaa fi duudhaa Oromootiin wal qabate faaya mana keessaa akkasumas uffannaawwan adda addaa uummanni Oromoo qaroomina isaa kan hangafaa ta'e ittiin agarsiisu hedduu ogeessarraa qorannee isin daawwachiisuu filannee jirra. Yoo nu duukaa buutan waa hedduu daawwattu. Egaan ijoollee akkuma isinitti himne guyyaa har'aa qophii keenyaan giddugala aadaa Oromootti argamuudhaan qaroomina Oromoon kanaan dura itoo addunyaan akkasitti hin qaroomin dura meeshaalee mana keessaa wantoota garaagaraati gaa wantooti Oromoon itti fayyadamaa ture wantoota garaagaraa hojjechuudhaan mana isaa keessatti akkasumas illee meeshaalee waraanaa wantoota garaagaraa hojjechuudhaan kan inni itti fayyadamaa ture waan aadaa Oromoo isa durii agarsiisan tokko tokkoon kan isinitti agarsiisnu ta'a. Isinis hanga xumura qophichaatti nu faana bu'aa daawwadhaa isiniin jira. Galatooma anis Kaliila Abdoon jedhama. Tokkoffaa aadaa gaafa jedhamu duudhaan isaa jalqaba abboota keenyarraa gara ilmaanitti kan nutti dhaqqabe waan ta'eef nutis jaalalaa fi kabaja aadaan keenya qabu akkasuma midhaaginna aadaan keenya qabu dhala nurraa nu boodaan jiru barsiisuudhaaf daa'imman keenya garanatti uffata aadaatiin midhaaksinee iddoo kanatti argamnee dhufne. Aadaan Oromoo akkuma beekamu safuu duudhaa fi amantaa waa guddaa of keessaa qaba. Kana jechuun aadaan Oromoo wal danda'u wal kabajuu jaalalaa fi iddoo tokko tokkummaadhaan mul'achuu of keessaa qaba waan ta'eef nuti dhala nu duubaan dhufuu fi aadaa Oromoo keessatti uffata qofa bareedanii osoo hin taane wal danda'u namoota gana baay'atanii wal keessa socho'an kana keessatti namni kamiyyuu wal jaalalaa fi wal danda'uudhaan socho'ee bahee akka galu jaalalli akkam akka ta'e tokkummaan immoo iyyuu akkamitti akka bareedu midhaagnee dhala dhufuufis dabarsinee kabajaa fi ulfinna inni qabu har'a daa'imman keenyaaf qabannee daa'imman keenyaaf kabajaa fi ulfinna kana qabatanii dhala isaan boodaatiif akka dabarsanii fi akka bashannananis akka bareedinaatis akka ilaalan argisiisuudhaaf dhumne dhaamsi qabnus kanuma. Maqaan kee Fatiyaa Mi'eessoo jedhama. Godina Arsii Lixaa magaalaa Shashmannee irraa dhufne. Guyyaa har'aa galma aadaa Oromoo keessatti argamna. Sababni galma aadaa kana keessa nu fide aadaalee godinaalee Oromiyaa garaagaraa irraa dhufan fi meeshaalee aadaa garaagaraa as keessatti ilaallee akkasuma ijoollee barsiisuu fi ofiillee ittiin bashannanuuf akka maatiin nurraa barataniif maatiidhaaf fakkeenya taana jenneeti kan asitti argamne. Barsiisuuf immoo fedhiin kan keessa kan kee jiru murteessaadha. Ani har'a yoo maatii kiyya ijoollee kiyya aadaa kiyya hin barsiifne eenyullee kanaan barsiisu hin jiru waan ta'eef yoo xiqqeenna kanatti itti hin himne immoo gaafa guddatan gara biraatti dhiibamu waan ta'eef kanaaf xiqqeennumarra akka qabatanii dhufaniif akkuma aadaa qabatanii guddataniif kanatu na kakaaseeti. Ayyee isin warri haati ijoollee keessattuu haati ijoollee maatii ijoollee ofii guddisuuf gahee guddaa kan qabu haadha. Ati haati ijoollee kan kee aadaa kan kee afaan kan kee akkasuma seenaa barsiisaa ijoollee kan kee mana keessatti akka guddistu sitti dhaammadha. Aadaa beeksisa ilaalaa
مكان کو فیرا نگا سنجراما اسما مگال فنفنے کے سنجراتا آداب جو دانو تکم نو گہے جو لے برسی صورت ماتین آداب سینا سا اورومون جو لے سا حالا کمی نہ کمی تو گڈس و کڈندہو جو لے سا من کے ستی افان سا آدا سا سینا اومن اورومو دور راکا سے دبر سے جو لے سا من کے ستی برسی سو کا با میرا تو یو سنجراما ani kan injiraddu magala finfinne kessa amma kan injiru galma ada oromo kessan jira ani jolle ko afan sani rajal qaben afan dubachu ra jal qaben isan barsi sa jira amma afan dubachu dandani risaratiyu uffata sa uffata ada oromo barani uffatu jalachu hamadan dahan isan barsi sa jira uffati chayu amma uffachu jalatan drasitin isan barsi sa ya famas kanan هاي جولي أكم جرتو نعارا غددا أما كانت يانسى أني مكان كيا برسيسا تاكلمون كشان جرما برسيسا أفانيتي هذا أفترزمي رومي أرتي وغاسدي كورتات إيسو جت إنجرا إجا أما كان بودا رومون كابين يهدو أكيني كابو إني بيكما مانا برمسا كيساتيس وركيسن راس إني أجيسو كانت يانسوران فايا في ميشالي رومو isin daawachiisa garanatti kan jiru hundumtu meeshaa oromooti tokko tokko maqaasaa wajjin immoo maal maal akka ta'e isin hubachiisaa deemaa jechaadha meega as ilaala amma oromoon bara durii qabee mukarraa kan ittiin hojjete harka kabajaan irratti eksiisu amma laastika miti kan isin beektan miti aadaansaa kanaan beekamaa kun kan irratti bishaan harkaa ittiin buusanii keessummaas maatiinis ittiin qachiisaniira jechuudha isaan kun immoo gabatee ittiin nyaanni qophaa'u gabatee xiqqaa jedhama ciree fakkeenyaaf ciree yoggaa nuuf qophaa'ee fuuldura keenyatti dhiyaatu ammallee akkuma dursee isinitti hime oromoon mukarraa kan ittiin hojjetu hedduu qaba kun immoo gabatoo ittiin cireen itti qophaa'ee fuulduratti isinii dhiyaatudha jechuudha amma immoo sadarkaa masaa eeggate maatiin yoggaa iddoo tokkotti taa'ee nyaata nyaatu immoo gabatee guddaa warra guddaa jedhame akka kanaatti faayyeffame miidhagee akkasitti bara maashiniin hin jirretti akkatti hojjetameetu sona qabaa safuu qabaa eebba qabaa quufni kanarratti jiru yabaaduu kanarra yacororsaa kanarra kan isin yaadachiifne guyya tokko immoo kan ittiin isin affeerru ta'a jechaara jelle. amma immoo kan immoo ilaalame amma iddoo irratti harmeen keenya nyaata guddaa biddeena gaarree irra kaawwatanii ittiin tolchanii irra kaawwatan immoo kana fakkaata mukarraa akkatti miidhagee inni hojjetame argitan ijoolle ilaalame ilaala eeyyee kan argitan miti mismaara hin qabu homa hin qabu irrumaa bobbocameetu hojjetame mukumarraa muka fuudhanii yeroo itti oromoon qaroominnisaa hedduu beekamudha jechaadha kanarraatiin dabarree immoo barcuma abbootiin ulfaatoo ta'an irra taa'anii waliin isin qabachiisan mana keessatti walitti isin qabanii irra taa'an teessoo isaa argitanii mismaara hin qabu homa hin qabu homti tokko illee hin jiru mukarraa muka akkasitti bocaniitu warri keenyi akkasitti ulfinaan waan ulfaataa ta'e waan kabajamaa ta'e irra taa'u jechuudha kun immoo barcuma warra gurguddaa ta'aa jechaadha akkasumas. barcumni gosa adda addaatiin immoo hojjetama ijoolle ilaaltanii kana immoo ilaala ammallee waan tokko waan itti makame illee hin jiru argitanii miti kun immoo barcuma isa guddaa sanatti aanee abbootiin hawwan kan irra taa'anii ittiin nyaata nyaachuunis haa ta'u waliin taphachuunis haa ta'u keessummaan hoggaa dhufes immoo
irrataa ajiranii Oromoon kun kan kana fakkaatuun akkasitti bocateetu jiraachaa ture ijoolle. Gosni isaan mallee isumara. Kunis ilaalaame hin miiragu. Ilaala asirratti akkaataa ittiin inni wal qabatullee homa tokko waan itti maxxansanillee hin qaban. Kunoo akkaataa kanaatiin wannoo taasisaniif Oromoon mukarraatii gosa adda addaa fi boca adda addaatiin barcuma hojjetatee ittiin jiraachaa akka ture jechaa. Akkasumas meeshaa mana keessaa keessa amma maal jettu boraatii jettu miti. Boraatii Oromoon amma boraatii waan huccuurraa hojjetame miti kan inni boraatii godhatu. Boraatii of jalatti inni taasifatu kanarraati. Gosa isaa boca isaatu garaagara ta'e malee kun boraatiidha jedhama jechaadha. Boraatii gosa adda addaa kana yoggaa irra ciisan mataa isaanii ol qabee fi akkasitti hojjeteetu ittiin jiraachaa akka ture fi kuni qabeenya Oromoo isa bebbeekamuudha jechaadha. Akka inni ulfaatu jaarsa ulfaataa ulfoo qabantu kanarra taa'u jechaadha. Akka amma soofaa maaloo kan jedhu hin jiru argitanii miti. Mukarraa muka bocanii amma natti ulfaateetu jira. Wanti sababni inni ulfaatuuf waan lama sadiifidha. Tokkoffaa Oromoon kan alootaaf darbu hojjeta. Kan har'aaf jedheeti pilaastikarraa hojjete waan sammuu biizinesiif miti kan inni hojjetu. Inni kan hojjetu alasaaf kan darbu, alootaaf kan darbu. Kun kan bara meeqaati? Kun hin ulfaata amma natti hin ulfaata. Ani immoo ulfinuma Oromoof jireen ol baadhe isinitti agarsiisa. Yoo ta'us hangafaaf quxusuu yoggaa ol kabajan immoo kana fuudhaniitu akkaataa kanaan akkanatti kaaniitu jaarsi guddaan kunoo mee taa'amee nora taa'a. Ammaani quxusuudha. Isaan jaarsa hangafadha. Kunoo akkasitti barcuma guutan yoggaa taa'an Oromoon kana fakkaata jechaadha ijoolle. Argitanii miti? Kun egaa barcumni kun akkaataa kanaan ta'e kan irraa naafu adaraa rabbii irraa naafu ammoo waan guddaa isarraatii kan fooyyaa amma na of kolshaan isaaniin jedha. Kun anaaf ta'a ani quxusuudha. Amma kan jaarsaan isinii fide isa silaa wajjin ol madaarsisaa adaraa rabbii ilaalaa kan Oromoon hojjetu argitanii miti ijoolle ilaalaame hin miiragu fuundurri isaa. Duubni isaa waan yoggaa sanatti waraqaa burcuqqoo ittiin soofan hin qaban akkatti cululuqsanii muka uumama wajjin Oromoon ol qabata. Uumaa wajjin ol qabata. Kana jaarsa guddaa na of kolshaa jireen isaanii jijjiire. Inni guddaan kun warra akka abbootii gadaa akka isaaniitu irra taa'a. Argitanii miti akkatti guutan? Argitanii miti? Eela anaan immoo ilaala. Argitanii miti? Eela hangaftiif quxusuun akkas ta'a. Quxusuun hangafa gararraan taa'u jala taa'ee barata jala taa'ee gorfama. Argitanii miti? Elasaan isa ulfaataa ta'e gosni isaa bocni isaa miidhagni isaa isaaniin simboo dabalee fi anaaf immoo kunoo safuu na gonfachiiseetu yoo na gorsanis akkasitti jala taa'eetu Oromoon barsiisa sirna gadaa jechaadha ijoolle. Argitanii miti? Ammas itti hanfuuf silaa lakkaa'ameenumuu silaa tokko lama jennee har'an finnu. Isaaniin koottaa nooraa jedheen koottaa nooraa taa'a. Hayyee argitanii miti ijoolle? Argitanii miti? Teessoon guddaan teessoon kan fakkaatu Oromoon jaarsolii gurguddaa iddoo isaan taa'anii akka isaan itti miidhagutti haasoofis yeroo nyaatanis yeroo dhuganis yeroo dubbatanis akka isaanitti tolutti akkasitti bara soofaan hin hojjetamne Oromoon kan sanaa oliitiin hojjeteetu kunoo akkasitti teessoo guddaa kanarra taa'an. Teessoo isaanii fuuldura immoo ammallee waan biraa kan barbaannu qabu. Kanaaf iddoo irratti waa isaanii fi dhiyaatu immoo akkatti fuuldura isaanii ta'a. Hin bareenne? Bareenne miti? Anaan immoo ilaala. Quxusuu waan ta'eef barcuma akka kanaarra quxusuun
abbagada jala jaarso di jala akkasitti taa'eet waanyaat eebban furata waan dubbat safuuraa naggeeffata kuno amma aniifsaan hangafaaf qotusu taane kuno addanatti akkatti qophaa'eetu oromoon mana isaa keessatti meeshaalee irratti nyaatamu meeshaalee irra taa'amu akkasitti waliin ittiin jiraata jechuudha. Dura gabateen kan irratti nyaatamu kan simboo qabu kan ulfina qabu akkasitti fidaniitu harmeen akkatti dhiyeessu jechaadha. Kun nyaata maaddii warra guddaa jedhama jechaadha. Asirratti maaltu dhiyaata isinitti fakkaata? Cumboon ni dhiyaata, caccabsaan ni dhiyaata, gaarreen dhiyaate baaduu furdaan goramee cororsaan irra ta'ee Oromoon kan qaama jabeessu kan immoo achumaa as fayyaaf ta'u. Warri baratan maal jedhu orgaanik jedhu akka ammaa kana keemikaalli kan ittiin baay'ee irreensaa kan itti jabaatu ilmisaa dargaggeessa ta'ee sirriitti bor kan ittiin cimee ofiisaafis maatiisaafis biyyasaafis cimaa ta'uutiin guddisa kuni maaddii guddaadha jechaadha. Maaddii warra guddaa jedhama. Amma anillee ogaantaa qotosuun immoo akkasitti taa'eetu yowwaa isaan asirraati cabsanii eebbisanii naafiixatan akkasitti fudheen eebbaan jalqabaa jechaadha. Kun egaa maaddii warra guddaa jedhama. Isa silaa wajjin kana fakkaata yaa ijoollee. Amma argitani miti amma ani obboleettiin kiyya abbayyeen kiyya yeroo akkaataa kanaan meeshaa mana keessaa lakkaa'amee nu mu'enneerra. Amma gara kamiitti deemna maaddiin nyaatamee amma obboleettiin kiyya jechaadha. Isheen qotisuun abbayyee kiyyaa fi maatii ollaaf buna dhiyeessite jechaadha. Dura han bunni irratti dhiyaatu maal akka ta'e isinitti agarsiiseera miti yaadadha. Rakabooti yookaan hansiniin irratti taa'u fiddee dhiyeessite jechaadha. Amma hin keewwatti ilaalaame amma rakabooti keewwatti achi yoo maaddiin eebbifame maaddii ol guddifti jechaadha. Ol kaaftiin jedhu Oromoon ol guddifti jedha. Oromoon mirga dubbata milkii dubbata ijoollee ol guddifti jedha maaddiin hin guddataa jechuudha. Amma kanaaf teessoodha jechaadha. Amma isheen animmoo akka safuutti kabaja hawwaniif qabani as teessoo kanarra akka isheen teessee buna ishee buustuun taasise jechaadha. Argitan miti hin miidhagdu ila harmee miidhagdu ilaala huccuu aadaatiin akka Oromootti uffattee akkasitti uffanneetu kun rakabootii ishee as keewwattee jechaadha. Amma kana boodagaa buna dhuguna jechuudha. Amma immoo bunatu eebbifamaa jechaadha. Amma abbayyeen buna eebbisu jechaadha. Isaan hangafa keenyadha. Ani immoo hangafatti aanudha. Isheen immoo qotisuu keenyadha jechaadha. Ilaala maaddii nyaanne amma ol guddifne eebbaan jalqabne amma immoo bunni. Egaa bunni Oromiyaa keessatti miti kan argame ijoolle. Eeyyee madda bunaati waan taaneef bunni nuti dhugnu immoo safuuf safeeffannaa qaba jechaadha. Eebba duraa qaba eebba xumuraa qaba jechaadha. Amma addanarra siniin akka jirutti ilaaltu jechaadha. Kanaaf akkaataa kanaatiin bunni dhugamee eebbifamaa jechaadha. Isaan eebbisu eebbisaa akka. Gaawa jabaa. Isaan amma eebba walii galan eebbisan hambunaa ammoo qaawa jabaa dubbii jabaatee dhufu nurraa qabi nuuf kolsi walitti nu jaalladhu jedhu. Bunni immoo yoggaa xumuramu bunaaf nagaan abiinaa jedhu ijoolle. Amma obboleettiin kiyya egaa rakabootii ishee bunaaf nagaan abiinaa booda ol sassaabbattee jechaadha. Amma immoo Oromoon qabeenya inni qabu seenaan inni qabu bal'aadha hammaaramee hin dhumu lakkaa'amee hin dhumu. Ijoolle amma dursin eegaa meeshaalee Oromoon qabu keessaa wanta muraasaaf gurguddaa isin agarsiisu malee lakkaa'ameenu fuulduratti sagantaa jiru irratti bal'inaan tokko lamaan isin agarsiisu. Amma immoo Oromoon kan ittiin beekamu addunyaa kanarratti kan ittiin beekamu keessaa inni guddaan maaliin
oomishaan beekamaa, safuuraan beekamaa, jaalalaan beekamaa, hammachuun beekama. Garuu gaafa daangaansa jalaan sarbame gootummaan beekama. Yoo gaafa gootummaa Oromoon meeshaalee adda addaa qaba kan fudhatee bahu jechaadha. Oromoo fardi garaagaran ta'an amma gaa addanatti kan isin agarsiisu Oromoon fardarra yoggaa taa'u yookaan immoo gootummaasaa yeroo ittiin ibsatu meeshaalee itti fayyadamu qaba. Amma gaa dura ammani huccuu aadaan dura uffaddee huccuu maaliin uffadde jechuudha. Huccuu goota ittiin mul'isnu kuni maal jedhama? Anfaaroo jedhama. Kun rifeensa jaldeessaarraa kan hojjetamu kabaja isaaf hoggaa jiru akka gatiittii isaarratti ulfaatuu fi akkasitti goreetu kana keessa seeneetu akkana goree akkatti qophaa'a jechaadha. Na argitanii goota fakkaachuu hin deemne amma gaa goota guutuu ta'uuf immoo kan ittiin immoo lolu qabaa jechaadha. Kan ittiin lolu eeboo kan jedhamu meeshaa waraanaa qabaa jechaadha. Meeshaan waraanaa kuni eeboo sadarkaa sadarkaa qabu jechaadha. Eeboo luffisa kan jedhamu jiraa kunan dargaggeessaati. Eeboo guddaan bakara jedhamu jiraa isa akaakayyuun akaakileen keenya ittiin lolanidha jechaadha. Kana ittiin darbate amma akkaataa kanaan asirratti maaltu jira? Sibiilarra tumamee muka bareedduu kanaafi jinfuu kan jedhamu qabaa jechaadha. Jinfuun inni kun inni jalaa akka ulfaatina kennuufi inni kun immoo akka waraanee mi'uuf inni kun immoo akka ittiin darbatuufidha. Kun egaa walitti eeboo jedhamaa jechaadha. Yoo waa immoo eebootiin darbatu salphaatti immoo hin ilaalu jechaadha. Kan ittiin ofirraa ittisummoo qaba jechaadha. Inni immoo gafarsarraa kan hojjetame gaachana kan jedhamu gogaa gafarsaarraa kan hojjetame. Han eeboon keessa hin baane jechaadha. Argitan miti? Han eeboon keessa hin baane ofirraa qolatu akkatti qabata jechaadha. Na argitanii amma? Argitanii? Iyyee! Ana amma goota mitiirre ilaala. Gootummaan Oromoo akkasitti ofirraatii faccisa akkasitti immoo darbateetu waraana jechaadha. Kun darbatee waggaa waraanu akkatti akeekkate rasaasaa olitti iddoo jee irratti waraanee lafa buusa Oromoon jechaadha. Kanaan immoo ofirraatii fardarratti kan isatti darbamu immoo kana keessa eeboonis hin bahu homti immoo ofirraa immoo ittisa jira. Kanaan Aduwaa kan moo'e Oromoon Aduwaa wajjin wal qabata jiree Haacaaluun kan inni faarse Oromoon kan itti beekamu Aduwaan kanaanidha jechaadha. Baalchaan Saafoofaa kanaan beekamu jechaadha. Oromoonni biyya kana birmadummaa ishee eegan lakkaa'amanii hin dhuman jechaadha. Kitma meeqatu ta'eera jechuudha. Kanaaf Oromoon daangaasaa salphaa akka hin laanne sirna gadaa keessattis dargaggeessa hin barsiisa jecha. Daangaasaa akkatti inni eeggatu hin barsiisa jecha. Garuu otoo hin tuqamiin Oromoon nama hin tuqu. Oromoon saba jaalalaati, saba tokkummaati, saba hammatee jiraachisudha jechuudha. Weellistoota meeqan beektu? Oromoon Geerarsaan beekama, weellisuun beekama, weedduun beekama. Afoola keessatti barattanii jirtu. Meeshaalee muuziqaa keessaa mee tokkoon isin agarsiisa. Oromoon taa'ee yeroo waa'ee gootummaasaas yeroo eenyummaasaas onnoo jedhu kiraara kan jedhamu finyoo ribuu irraa kan hojjetame akkasumas mukeenii fi dibbee gogaarraa kan hojjetameen taa'ee yeroo waan aariisaas waan gootummaasaas, waan misoomaas, waan guddinaas hoggaa dubbatu kanaan kiilolee goreetu gurra namaatti akka tolutti kana rukuchuudhaan kiraaraan ibsata jechuudha. Kuni meeshaa muuziqaa keessaatii tokko akka inni qabu kanaan isiniiti wandoo jedheen. Amma immoo gara meeshaa hawwan itti fayyadaman ittiin isinii deema. Addanarratti asitti kan arginu yeroo bara iddoo fagootti deemu Oromoon galaa walii laata. Keessummaan illee yoo mana bule safuuraan miila dhiqee bulchaa, kabajaan bulchaa, isa booda safuuf safeeffannaa qaba. Namni akka beela'u, namni akka miidhamu hin barbaadu Oromoon. Kanaaf kuni agalgilii keessa galaan ittiin qabatamee bakka fagoo deemamudha jechaadha. As keessa amma yoo barbaachisaa ta'e cafaqoo ta'uu danda'a. Gogaarraa hojjetame gogaa keessatti immoo kan inni irraa hojjetamu ijoolle migirarraati. Migirarraa dura hodhama. Migirarraa erga hodhamee booda amma isa hilloo gomamaa jedhama. Kun hoggaa walitti ta'uu jecha akka jabaatee qabatu argitanii miti ijoolle kana laalaame
هلا رومون أكاما ساينا لاستيكي وان سالباتين فيدم وان الفاتو تين فيدم كان كيس قوري لوري باتة قوري جتون أكاي غربورة جتامير أرار أنت كانت تقرميتو كانت تكادادم أن كاناتيمو غلايوتو أفاكو أفي ديما قبايتو أفاكامي كان كيس ستايك أدادمي تقوتي أن كاناتيمو ففتو بدينا أراستا ودندا إني يرو سالبا غارو هن إسا جابيسو كان غوبر باتي ساتيمو چوكو سجيتي كان كيس وليكا كوني أبينين أرومون إتين بيكم كيساتي توكور مالغور كان كيس إرغا نياني سن تايه بودا إلالا إشين كون الموشيت أداداشي جرمتيا چال كوني مو هارار أكومن سيلت دورسي سنتي مي كان كيسا تنياني جرو هن سام سامايه چال أكا جاباتك أبتشوف دندوتي أو كان كرافة قد ديمة موانتف أكسيتك أدادميتو ونوزان سيني سريسا سيني أكرسي ساجرا إلالا كوني الموشيرا أسين تأيتو أكستا أيشار أرغتاني أرغتاني متي جول أكستا أيتو أكستا أيشار أكستا أيتو أكستي والكيسا أكستا أيشار أكستا جينغونسا إرغا أفه أكستا أيبود إسا كان كيسا رفيتو أكستي أكتي جاباتا أيشار أرغتاني جول نمتين تولو إلالا إلالا أكست سامسامي نياني أما الدنيا هنرات روفو أرومو رابرتا مجيشو دني كون خرافاقو أكستي غورتت أكنتي إمالا ساتي فوفايشا إدو بيلتي تاي أرومون كانين نيكا بكيسا أوماما وجين كان وليلة توانتف موكا قدى كانكا بربرسا كانكا أودان جلتا عمي ينياتا ممالي جلتا عميتو واكفتا ممالي أودا جلا لوچوني سندمتو گفتي سنتاو قمالين رنتيس گارو موكين وركان گاديس اورومون كان كبر برسا گورگودا اورومون قطوران يمورو هين كونونس الوتا دبرس كان اچي جلتا ايتو يگا خرافا گوديم تاي كان كيساتي فرته تاي ايكه اكمن دورسي سينگرسيز نياتي امرانياتو يو هم بفتمو فرتهتو املسا اتفوفا جچا زينس كان بيكتني ميشا ككنا سموت قبتني بورولي دبر سودان دين سويتو هاي إجولي أملا إتفوبني أرومون ميشالي كابو كيساتي إنو كوني مو خانيتين دوكوزي كاوات وكان وان نياتا ميأسيتو كيسا كاوات أسيار جدا نمتي هنا ما قدادة أكاس غرامي قدادة مايشال أكاتي قدادة مايشال يوابو كومو أكاس غرامي أكاسيتي وان تبرباني نياتا كيني راتي أكاس غوني خرافة غوز إتين ديموز مانا كيسا ستينكاو إتي كيسا ممت يوكان دوكو سينتاورا إتشارا كل أما وانا جايباني سينغرسيز أرومون ميشا موكا أوما وجين أومرا أومام ني لفرجرو هدو إتي فايدا مكونون سيتشار أما موكتكون مالرا هم توكولي كان مزماران أومان كاباتيمي ولرا بوش أمي بهيتو مال ترتو جتا مسن اتفقات اسرت فون ارجتو ميدي كوني روكا كانرتي هادور ام فون رتي يوغا
mummuramu inni mummurame mo kanatti namma biyecha argitani akkatti isaan hojjetan asirratti mura asirratti mo inni mummurame hin namma bi isa booda gara ittootti soogeessate waan nyaata barbaadameef akkaataa kanaan isa dura isin agarsiise meeshaalee nyaataa irratti taasifatee nyaataa jecha. Amma immoo inni guddaa fi inni guddaan as ilaalame ilaala kan argitu miti ijoolle kuni ajaa'ibadha. Kuni amma mukarraa kan hojjetame homarraa isinitti hin fakkaate mukadha amma kun argitani miti ilaala ila mee ilaalame keessa isaa ilaala hamma inni guddatu. Kuni amma supheerraa yookaan dhoqqeerraa hojjetee miti. Kana keessatti aannantu taa'uu danda'a. Oromoon soorummaa horiitiin baay'ina horiitiin addunyaa kanarratti kan beekamudha jecha. Horsiisa horii wajjin jireenya Oromoo kanatti aannan naqeetu kanaan immoo maal godha? Kana laala argitani miti akkaataa ittiin ni qadaadamu. Akkas godheetu immoo akkatti qadaadaa jecha yookaan kunu akkasitti qadaadaa jecha ifatam eela argitanii hin miidhagu qadaada isaa wajjin ilaalaa daraara eela faayamee akkatti hin hojjetame. Kana keessa immoo albuudota garaa garaa miidhagina laatan faayyessaniin immoo faayyesseera jechaadha. Kuni dacheen Oromoo dacheen Oromiyaa albuuda hedduu akka qabduu fi ittiin illee jireenya isaa keessatti meeshaalee isaa faayyeffatee kabajaan akkasitti taa'echaa kan kanaati achitti yoo barbaades mana keessatti booka taasifatees ittiin booka yeroo dheeraaf taasisee kaawwatee dhuguu akka danda'utti kan hojjetamedha jechaa miila isaas ilaala iddoo irra dhaabatu miila isaa ilaala ilaala as achi akkan sochoonetti godhameetu akkasitti hojjetamaa jechaa akkasitti Oromoon kan jiraachaa ture. Amma immoo gara sirna gadaatti hoggaaruun isaan kun kallachadha. Kallacha adda irratti taasifamaa jechaadha. Oromoon anaaf illee egaa naaf hin eeyyamamu. Kuni warra sirna kanaan muudamaniif duwwaa kallachi adda irratti taasifamaa jechaadha. Kuni kallachadha. Kuni si akka mana isinitti agarsiise gaachanadha. Kunis gosa kallachaa keessaa tokkodha jechaadha. Kallachadha jechaadha. Oromoon sirna gadaa keessatti yeroo muudamu duwwaa adda isaa irratti godhata. Kanaaf ani godhachuu hin danda'u. Naaf hin eeyyamu. Abbaan fedhe fuudhee bokkuu qabachuu hin danda'u. Abbaan fedhe fuudhee amma kan argitu miti ijoolle. Kana kuni akkaataa kanaan bokkuu ammaaf an qabadde malee abbaan fedhe qabatee hin deemu. Kana sirna gadaa keessatti warra muudama qabateetu kana adda isaanii irratti kana immoo harka irratti qabatanii kabajatu jechuudha. Ayyee ijoolle jalqabaa qabne hamma ammaatti meeshaa uummata Oromoo lakkaa'ameen umne keessaa gurguddaasaaf barbaachisoo warra ta'an isin daawwachiisneetu jirra. Meeshaalee kana egaa isinis gara fuulduraatti yaadannootti qabattanii akkaataa meeshaan kun ittiin fayyadamuu dandeessan barsiisota keessan jaarsolii biyyaa wajjin abbootii keessan qorattanii bakka akkayyaa keessan bira deemtanittis baadiyyaattis hoggaa deemtan iddoo jirutti qorattanii ilaaluudhaan akka isin gara fuulduraatti ittiin jiraachuu dandeessaniif ergaa kun isinii dabarsa. Turtii keenyaaf baay'een tasgabbiin dhaggeeffachuu keessaniif isin galateeffadha. Yeroo itti aanutti illee hamma wal arginutti nagaatti isiniin jira. Guddadhaa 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 guddadhaa.